Networkiin isinii tole intarneeta seentanii akka feetan jechuu akka feetan godhachuu adabadhaa xiqqoo man lam yata'addab fawqa al-ardi addabahu Allahu tahta al-ardi Hasan al-Basri namni ardii tana gubbatti adaba dhabe ardi jalatti rabbi isa adaba jedhan guyyaa tokko hin oolu waan ta'eef summa ilaynaa yarji'uu wanti inni har'a gassi dhiisuuf garri ati dhayxu tokko hin jiru ammaa fiidee garuma kiyya deebitiidha akkuma haati ijoollee ariitee yoo dadhabde galgala manuma kana galtaami isin jettii mi haatu wanni rabbi gassi dhiisuuf ثم إلينا يرجعون قال لك أن تكون جو يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا بها يسلا الله لبر ربي الدنيا قلت نفسي برجت ما بها يسلا الله بي أرض بكسين جيسن بكسين بررتني دايتان يسلا الله أكسين تاتن يسلا الله برر أكا في Guyyaa Hasan Albasrii gaafatanii guyyaa qiyaamaa namni dirree ma'ashar keessa rakkatu guyyaa qiyaamaa dirree ma'ashar keessa namni iyyu namni dirree ma'ashar keessatti mataa qabatee iyyu eenyu jedhanii gaafannaan nama ni'maa rabbi isatti ooleen sharrii dalagee qiyaamaa dhufe jedhe. Ni'maa rabbi isatti ooleen. Maaliif jennaan ijji kun fayyaa qabaatu malee sharrii ittiin dalaguu hin dandeettu yaadattu iyyuu sharrii yoo ijji kun fayyaa qabu. Osoo arrabni si madaahe waan fokkattuu haasa'uu hin dandeettu. Arrabni fayyaa si qabaannaan waan argite ittiin haasofte bara. Harki kun fayyaa si qabaannaa waan feete ittiin barreessite akka feete taate bar. Jismiin kun osoo fayyaa si qabaachuu baate khayri garuu yeroo fayyaa dhabde yeroo fayyaa qabdutti sharrii itti yaadattee sharrii ittiin dalayde namni guyyaa qiyaamaa dirree mahshar keessaa iyyu namni guyyaa dirree mahshar keessaa mataa qabatee gangalatu nama ni'maa rabbi har'a itti ooleen ma'siyaa dalage jedhan. Kanaaf yawma'idhin tuhaddithu akhbaarahaa dhumarratti namni waan fedhe jalaa dhukatee akka fedhellee tahe waa afur jalaan dhukatu jedhan. Waa afur jalaa dhukatee najaan bahu jedhan. Tokkoffaan qaama keeti. Khayrii ta'ee sharrii ta'ee wanni ati dalaydu hunda qaama keetiin dalayda. Guyyaa qiyaamaa immoo qaamuma santu ragaa bahuuf taa'a. Walyawma nakhtimu ala afwaahihim afaan kana saamsinee guyyaa qiyaamaa wa tukallimunaa aydiihim. Harka kana nutti haasa'u taa'adha Rabbi harki. Ijji kun haasa'u taa'adha gurri kun. Gogaa kanatu haasa'u deema qodaan kun. Tokko qaama kee jalaa bakka itti dhukattu hin jiru. Qaama keetiin dalayda waan ta'eef qaama keetu immoo ragaa si bahamu gaafa mana murtii haqaa. Lammaffaa bakka feete seente ardii feete dhayxee ardii tanarratti maasiyaa dalayda ta'e kheyrii ta'e ardii jalaa dhukachuu hin dandeettu. Guyyaa qiyaamaa ammoo izaa zulzilati al-ardu zilzaalaha wa akhrajati al-ardu athqaalaha wa qaala al-insaanu maa laha yawma idhin tuhaddithu akhbaaraha. Gaafa dacheen kirkirte, gaafa dacheen sochoote, hurgufamtee waan of keessaa qabdu of garagalchitu Rabbi ol garagalchite guyyaa san ilmi namaa maal ardiin maal taate maaltu ardii mudatee dharar ilmi namaa wal gaafatu dhama'ee ilmi namaa bakka seenu dhabe yawma idhin guyyaa san immoo tuhaddisu gabaasuu teessi dacheen akhbaarahaa Waan hojjatame isirratti takka takkaan gabaasuu, gabaasa galchuu teettidha Rabbi. Umar ibn al-Khaxxaab akkami gabaafti jennaan taquulu akkana jetti jedhan. Fa'alta alayya kadaa wa kadaa yooma kadaa wa kadaa. Gaafa akkanaa akkanaa waan akkanaa narratti hin dalayne jetti. Ardii matana gubbatti dhaabbattee dalayda bakka feete seeni. Ardii jalaa baqachuu hin dandeessu. Guyyaa qiyaamaa immoo ardii tana haasaya. Qur'aanatu ragaadha. Lama. Sadaffaa bakka feete seentee malaa'ikaa Rabbi jalaa bahuu hin dandeessu. Ya'lamuuna maa taf'aluun. Kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Waan isin dalaydan guutuu beeyti jedha malaa'ikaan Rabbi. Waan isin haasoftan guutuu dhageetti jedha Rabbi. Koommentii ati kennitu kophaa jira seete malaa'ikaan argaa jirti. Sheerii ati gootu, laayivii ati seentee laaltu malaa'ikaan argaa jirti. Istahi saalfachuu barbaachisa. Qaanfachuu barbaachisa gahuullee qaba. Haga yoom akkanuma ima burraaqa namni haga yoom akkana of dhaba. Namni daangaa bakka stop itti ta'u wayii qabaachuu qaba namni bakka itti dhaabatu wayii. Bakka itti of yaadatu qabaatuu qaba namni. Hin gaha nuti ummata Nabi Muhammadi ummata baalagee miti ummata ummata kaafiraa miti nuti ummata kaayyoo ardii tana dhufneef qabnu kaayyoo bakka itti deemnu qabnu waan duunuuf illee beeyna yoo duunullee bakka dhaynu beeyna nuti ummata dhama'aa miti ummata bakka irraa dhufte harkaa badde ummata wanni dhufneef harkaa badde ummata bakki dhaynu harkaa baddee miti nuti ummata tartiibaan dhalate ummata tartiibaan ardii tana dhufe. Addunyaa jallatti sirreessuu dhufne malee addunyaa sirroofte jallisuun dhufne nuti.